Waan namni mana kee dhufeef namarraa bari. Sii Obboleessi galee? hin arrabsine ana waan dubbachuu barbaadu Akkas. dubbadhu. Maal godhuu si arrabsa? Maal godhuu si arrabsa? Waan dubbachuu barbaadde dubbadhu akka nama gastii seenii tokkotti. Icci. Maa akkana ciiftaati? Eh? Maa akkana ciifta? Mana oofta. Maal jedhu? Maa mirga qaba hojiis. Mirga hin qabu silkiin kiyya moo. Mirga qabda koo marani mirga qabda hin jenne akka nama makiinarraa kufeetii ciisu jirta. Naa ta'eera ana. Qomborsaa ture. Ha? Naa ta'eera. Caccabuu ga'e. Obboleessa seeraan haasa'ii akkasii kanaan dura na beektaa? Fixattee amma. Maal fixan? Na buusuu deemtaa? Dalagadhu jee xiqqoo ayyarii ayyarii dalagadhu. Waa beeksifadhu mee ijoollee asiin waa waa gurgurtana fakkaata. Warri waa bitattan maal maal akka An gurgurtan. kan na dhibe, an kan na dhibe, Obboleetti ani salaam bechuu alaikum. Salaam alaikum. fakkeenyaaf amma Salaam alaikum. dhageeffadhu. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Waan si duuba gurgurtu san waa gurgurta se'ee achi garagarii warri waa barbaaddan wanta akkanaa barbaaddan jedhiiti intinii jedhadhu mee xiqqoo xiqqishuu namni haganaa jiru kun intinii si haa jedhu waan ati daladdu kana haa beeku waan gurguru kana gurguraa kana narraa bitaa waan akkasii jedhimee agarsiisimee bakka waliin naannaya waliin waan si duuba jiru sanniin beeksifadhu mee akkana zoorsisi garas. Ee. Akkanuma. Ee waan gurgurattu kana gurguraa, waan kana qabaa, waan haganaa gurguraa jedhi nama amma 2800 akkastu si jala jira. Waan kana narraa Okay, bitaa kottu beeksifadhu jedhi nama 3000 jira. beeksifadhu ati. Mucattii gadi xiyyaa takkaa jira. Galatoomii biroo Waan gastii nu galchuuf. Kottu beeksifadhu. Maal isaan balatu mamma? Maal saalfatta kottu beeksifadhu. Hayi. Gattaa egaa. Hin beekani. Arafaa tatummaa nutti itti agarsiisa. Taa'ee Ee asuma teessee itti beeksifadha fidu. Kottu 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 uummanni kun uummata ajandaaf waan sima biraa. waamaa inni. Lakki na waamne okee itti beeksifadhu. Mucattii kottu bukoo eenyu Arafaat Koo si waamaara walla si waamaara inni. Bukoo jedhaa duba obboleessi maa arraba maaltu fide? asii haasaa kottu asii haasaa kottu deebi kottu. Si haasaara koo. Wanti natti haasa'u hin jiru. Okay. Kottu. Maal dalaydaati? Maal maal dalayda? Dalagaan kee maal fa dalayda? Mana kee kana yoo si ilaalu waan Amma addaa jechuun kana fakkaata. Maal dalayda? Maal dalayda? Qoy ati qorannoo dhufte moo? Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Maal dalayda? Waa gurgurtaa miti duuba ka jiru kun waan gurguramu. Ee waa gurgura. Waan gurguramu maal fa gurgurta? Eessa jirta? Eessa argamta? Maal bitta? Maal gurgurta? Waan gurgurtu mee himadhu. Achi garagarshiiti. Maa nama qorata? Dafiiti mana maas Kun asitti hin mul'atu. Shaampuu qabnaa, kireem zaafiraanii daa'imaa, wantoota adda addaa qibaatii mataa dheeressu, absuuda ijoollee mataan isin dhukkubu, wantumaan hin jirre hin jiru irraa xalabadha arafaati. Isin Kun geeleen kiyya haa isinitti beeyfattu geelee tiyyaa wajjin turtii gaarii kottu beeksifadhu. Ol kee. Yalla. ani takkaa isaa wajjin Aga cabsite turteerti maqaa rabbi. Aga uummata. Wallahi lazim sitti haaraam. Sitti hime. Assalaamu alaikum. Rasta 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 faara mee cuf bada hoolaa sitti hima isin hima ijoollee hoolatii yookaan fi akkana godhii akkas godhii akkana godhii. Salaam alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mute godhi meetti. Mute godhi. Margaafoon mute. Turn off. Dhageessanii? Ani wallaaleeti miti isinii galee. Isin bichaadha araadaan, isin bichaadha ariifni, isin bichaadha namni gaariin. Minim wanni narraa bu'u hin jiru. Nama kaleessa si miidhe miidhuun wanni jedhu takka hin jiru. Kitaaba akkasii nan barsiisne warri kiyya. Anis hin baranne. Dhalaa akkasiitiillee miti. Guddisa akkasiitiillee miti. Kan shan sii godhe ati 10 godhiif ka jedhu sani amanaan. Kan si waraanuuf si deemu cuubee irraa fuudhii aanan kenniif ka jedhan san maatii akkasii sanirraa dhaladhe. Malee kan isin qaaxxan har'a akkana godhi akkas godhi saree akkana nu arrabsiiste akkana isinii miti kan waan kana seene ana malee kan arrabsamullee ana. Immoo waan yaaduu qabdan. Arsiin hin guddifata. Yoo si nutti naasoo sirraa deemna obboleessa. Salaam alaikum. Okay? Namaan lolaan jira. Namaaf jiraata jiruu mataa isaan jiraatu jiruu mataa keetiin jiraattu ati. Warroonni gowwaa Haay. jettan aruufni isin qofa dhiisaa na ame. Wanni kun xaabiyaa dhuunfaa kiyyaatiin ani yaada kiyya sammuu kiyya. Irraa baanu. Dhageessanii gabaabsuu Salaam isin. alaikum. Tuni qarbanni immoo maa iyyiti? Qarbata rabbiin nuun qabate. Hay maal arrabsita? Manoof. Cabsaa bar cabsaa. Caccabu. Maal jette? Laal dhageeffadhu sitti hima. Laal amma fakkeenyaaf waa hundaa'u akkuma ati beektu sanitti waa hundaa'u nuti illee numa beeknu. Okay? Numa beeknu. Osoo beeknu akka nama hin Salaam alaikum. baay'ee Waan osoo beeknu gurguramu san akka gurguri. nama hin beekne Achi ta'a. garagarii gurguri waan gurguramu qaaqa rabbi si buuse. Waan gurguramu. Dhageeffadhu sitti himaadha. Saniifuu Eessa jirta? wanni achi Salaam garagaltee alaikum. tirfee Rabbi asoo maal hin jiru. si naqaasee miti hanga si buuse. Yoo gasi buuse yoo si faana maaltu naqaase. Waan gurguramu waan si duuba jiru kana gurguradhaa kana gurguradhaa naannoo akkanaa argama bakka akkanaa argama narraa bitadhaa jedhi. Dubaay keessa eessa argamtaat? Eessa? Dhageeffadhu ee barsan nan beeka micattiin galeetii beeksisaa jirti wanti muutii godha jettuun maal? Dhiisi Na miyuutii buustu na godhi buustu. wayii duuba anasii haasa'aa jira. Waan si duuba jiru san beeksifadhu. Okay kootu itti beeksisi. Maatiniin tun rakkoon qaba naafatti. Himadhuutii san gurguradhu nagadadhu intinii jedhi qaaqatti deebita inshaallah. Galatoomi biroo. Biroo shukuraan. Bakka waa wayii sirraa haa bitanii sababa namni 3000 as jala taa'u kun namni sadii wayii waa sirraa haa bitanii. Okay. Akkasitti taaptaabii godhaa, tiiftiifillee godhaa, koppii liinkillee godhaa, sheerillee godhaa. Jennee rakkanne maal goona rashiiti. Waan godhan hin qaban. Cabsaa rabbitu nama qaba. Akki godhan hin jiru. Beeksifadhu. Galatoomi. Wallaahi galatoomi. Baay'ee galatoomi. Akkan. Akkasi akka keetti kun nuuf haa baay'atu. Warrootan shaamboo mataa barbaadan. Kuni ka maali? Qibaatii mataa. Kuni ka biqilchu. Kuni birrii 100. Kuni ka biqilchu. Forforillee hin dhabamsiisa. Kireem zaafiraanii fuula keessan qabaasan. Kireem zaafiraanillee kunillee kan dibatan ka fuula. Damma barbaadan. Dammallee ka gabbinaa warri akka kiyyaa gabbachuu barbaadan. Okay, kan biraa. Qibaatii. Saniifuu warri barbaadan nu dubbisaa. Taaptaabillee godhaa, koppiliinkillee godhaa. Alqaraama jedhu. Alqaraamanis. Beekan jiru. Okay, Alqaraama Duubaay keessa eessa jedha? Alqaraama. Alqaraama. Alqaraamaan biyya. Naannoo dha. Okay. Kana macarraa. Kunoon kamaan obboleessi beeksifachaa jirra. Alqaraamaa jirra. Akkasii uffata faashinii jechuudha. Okay. Uffata faashinii amma bee. Dizaayinii barbaaddanii, abaaya barbaaddanii, fustaana barbaaddanii, okay. Abaaya barbaaddanii waan barbaaddan bira argachuu dandeessan. Okay. Isin jaalannaa, isin kabajnaa. Faamilii jaalalaa. Kan gabbinaatu hin jira. Kan barcaa bus. Kan bootti illee jira. Qibaatiin kun dammoo mana. Kuno kuno talaatti. Maal gootanii fi arrabsitan isin. Ganjabiilaa ijoollee forforii. Ani kan jedhu bara. Mataan dheeratuu fi didee. Jamjamiilaa maali gaa? Ganjabiila. Shaamboo jamjamiilaa sana nama baay'eetu lubbiyyee meemee naan jedhaa kunoo hin jirti. Shaamboo jamjamiilaa tankillee feetanii. Ikoo Abukaadoo. ka abukaadoo hin jiru. Waan namaa dhabamu. Kunillee kan dhiiraati. Mataa farrasa. Warri dhiiraa baay'ee na gaafachaa ture okee keessaan dawwalanii. Kunoo warri dhiiraa warri faaxuu qabdan fa'aa mataan keessan ichi deeme as deeffachuuf. Akkas. Himummaa bu'amu. Akkasii taappii godhaa koppiliin godhaa. Bakki jirru eessa jedha? Hajimaan alqaraama. Alqaraama. Ajumaan alqaraama itti argamna. Bakka kamittuu fiduu fi dandeenya rakkoon qabu. Atillee asiin taa'e ka. Dhaabbatee Ani maal godhaa taaree? Maa? Atumaan ta'a. Akkasii faamilii kun waan barbaadu dizaayin uffata jechuun maashaalla tabaa uffata adda addaa kan okay. Uffata bareedaa wallaahi laazim suudii kaata duraan suudii biyya maa suudii ni argine asaan eessaa jettanu dhugaaf jettanu okay kun amma isin laallaa jecha suudii ni argama kaatar kuheet akkasuma biyyoota garaagaraa ni argamaa jecha waliigallee dubbiin tafashii. Saniifuu waan barbaaddan nu bira argachuu dandeessanii lokkeessi kiyya tiitookii jala jira. Hello naan jedha. Waliigallee maaltu jira ammaa soo ni beeksisa. Warri dhageessan kottaati nurraa fayyadamaa ishin jenna. Akkasii tap tapii godhaa, copy linkii godhaa, tiif tiif illee godhaa, mana kanallee follow godhaa nu jajjabeessaa. Yoo isinitti tole, yoo isinitti tole, akka follow san yoo isinitti tole. Akkas yoo obboleessa maali rafaa jirta moo mugu jirta moo dubbatu? Tiyya dhiisi Mee tiyya. shaamboo Rabbitu cabsaa nutti. Shaamboo wanti san. Walumaan danda'anii ummata kiyya gara hin taanetti gaa. Inni si haa beeksisu. Beeksisa illee dhiifama. Wayii wayii agarsiisu. Akka waan seenama jireetti gabaabsaa bira kutaati. Waan wayii isinii galee baay'ee dubbachuun illee hin barbaachisu. Kan Kunoo beeku dubbatii waan takka. Kunoo warri shaamboo kana barbaadan. Aqlii qabu, ka sammuu qabu. Hai Waan godha. beeksifadhu hin jennee obboleessa. Laa asii haasaa obboleettiiti jeqaalii. Onnaa agarsiisa. Okay, dhaabbadhu kaa, dhaabbadhu kaa. Fayyaa Suuta ishee jedhi kana kaa uummata. biyya namaa jirti, biyya ormaa jirti. Cabsaadha sanirraan namni beeku numa Okay, beeka. dhaabbadhu shaamboo wayii namni hedduun na gaafachaa ture shaamboo kanaa inni natti agarsiisa. Dhiifama. Ah? Kuna shaamboo maali kun? Ee kakillee kan Fakillee. Fakillee jira. Mo'ee kiyya bro. Warri hin argin laala shuuf. Argine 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 shaampoon hin bareedu. Manni manni manni. Shaampoon hin bareedu. Gurraachi ijoollee. Ati sin dubbisne eebannee. Lakki warra koomatti hin jedhaa. Inni beekama wanti Oromoo kiyya. Argine. Akkasii. Kabiraan Akkasis qoy agarsiisu. bira hin jiru. Kaduuba san hin jiru. Argisiis. Eh, Rakkoon qabu ajajamaan dhufa. Ajajamaan dhufa. Maali gaammaas illee qoy. Of na argisiis. Uffata fustaan fustaana wayii wallahi serious, wallahi serious yeroon kun jijjiiramaa kunoo. Mee mucattiin Wallahi illee hin fustaana bareedu. kana Fustaanni illee hin Maal? bareeda, mucattiin illee hin bareedu. Mucattiin illee hin bareeddi, Kanoo. fustaanni illee hin bareedu. Aboon odii sigaa sappiidis beeksifadhu jetteemi. Maa maal sitti himuu jirra? Micattii tamii bareeda. Mucattiin amma Xaabiyaan viidiyoon kana argisiisu illee hin bareedu. Tamii isiin dhugaa rabbii deengatti maal nu jedhan live irratti lubbiyyee fustaana fustaana jedhan. Okay, itti agarsiisa. Dhaabbata hojii bareeda. Karaarii barbaadan wallahi serious. Ana hanga duraa qalbii jiru. Kunoo adii siif ni jiru. Ajaa'iba, hin bareeddi, akka malee bareeddi. Uffanni. Maal akka? Agartanii Argine argine. Shiitii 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 firiin 7 birrii 100 kuno. Banne banne kun illee hin bareeda, argine. Maashaallah. Maal akkanteet? Of na argine. Suuta jedhu. Bakka. Maashaallah. Bakka argine muluu isaatu. Bitadha. Suuta jedhu. Akkasii. Aboo warra immoo kana blockii godhu nurra. Mataa nu banani. Jajjabaadhu bakka ati jajjabaadhu dalagaa obboleettii tiyya hin ba'a jedhe amma. Dalagaa kee irra jajjabaadhu. Muteii eessaan godhani silaa daqiiqaa takkatti deebiillee deebisuu illee isin hin barbaadu. Ka beeku ni beeka jedhee yaada, ka hubatu waa hin hubata jedhee yaada. Silaa isiis bakka bu'ee akkana isiniin jechuu hin fedhu. Namni galu, namni aqlii qabu, namni sammuu qabu, ka sammuu hin qabne na arrabsuu dandeettanii galatoomaa. Na arrabsitanis homaa gochuu hin danda'u. Garuu namoota kaawwaniif gabaabsee deebii isinii deebisuun barbaada. Namoota akka biraan na fudhattan, akka gowwaatti, akka maalitti isinii galee saniif axarri yaada. Akkuma wallaalummaa kiyyaatittuu an nama dhuunfaatii, an nama singleiidha, an nama waan wayii bakka bu'u miti. Nama of bakka bu'u, nama of ta'ee jiraatu, nama waan naa ta'uuf waan naan taane adda baasee beeku. Isin immoo warroonni fakkeessitoonni, kijibdu, qorqoroonni sabaa, miidhamtoonni sabaa, wama takka saba kanaallee nama buusee hin beekne waan akkanaa godha. Abbootiin keessaa ilaala Irraa abbootiin ba'uu keenya deemtaa obboleessa. Tolu tola namaa oolan malee nama tola oolanii fi tola irraa argatan takka hin qaban baay'een isaanii. Isinii galee ummata shiimmoo ummata waan beenne dhama'aatu as jala taa'ee ati gowwaa akkana akkana jedha malee abbootiin teennaa kaleessa tola namaa oola, waan gaarii namaa dalagan, waan gaarii immoo ilma namaarraan arganne jecha. Isinii galee kuni waan haarawaa miti. Isin immoo gaarii ta'uudhaaf akka nama yookaaniif nama wanni taanee jirra ni taana. Eenyu oliyyuu nama hama nu yaade hama itti yaadi wanni jedhu hin jiru. Nama si belleesse itti belleessi seerri siin jedhu wayii hin jiru. Keessattuu immoo akka duudhaa keennaatitti, akka duudhaa Oromootitti, akka duudhaa Arsiititti hanga feene 50 namaa goona, kan nutti godhu baay'ata malee ilma namaa irraa galata hin eenyu hinuma goona jecha. Kana waan ta'eef yaada dhoqqee keessan kana caaluu ka dandeettu ilma namaa waraantee arrabsitee osoo hin taane, shira inni si xaxuun ati kheyrii yaaddee fi isa dabarta. Sii galee, badii inni si yaaduun ati kheyrii isaa yaaddee isa dabarta malee inni si arrabseef arrabsiteef goota hin taatu. Eenyu arrabaan sartifikeettii ka argate hin jiru. Eenyu arrabaan ka beekamtii argate hin jiru. Eenyu nama diqqeessee kan beekamtii ittiin argate hin jiru. Beekamtiin beekamtii caalu kan cuubeen si deemu irraa fuutee aanan kennuufi, kan waan badaa si deemu irraa fuutee kheyrii yaaduufi. Isinii galee? Fati, Kanaan salaam alaikum. Isin waan baay'ee naan jechuu dandeettanii, na arrabsu yookaan waan wahii naan jechuu, nama dhuunfaatti waan wahii naan jechuu dandeettanii. Ani immoo akka nama dhuunfaatti osoo hin taane, akka nama gamtaatti osoo hin taane, akka nama dhuunfaatti waan tokko of bakka bu'ee waan wahii isiniin jedha. Yoo balleesseef immoo sun dogongora kooti malee dogongora uummata biraatii miti, dogongora duuba kiyyaatii miti. Akkasii akka naa beektan barbaada. Isinii galee? Wasaktoonni tokko tokko immoo likkii keessan quba isinitti waan baalagee haasa'an san haasa'uu hin barbaadu, nan haasofsiisina. Wasaktoonni Arsiis bakka hin buune, kutaa kamuu bakka hin buune. Arsiin gaarummaan beekama. Arsiin namaa godhuudhaan beekama. Isinii galee? Dubbisaa deemaati. Uummata jaanjayaa. Kana waan ta'eef badaa gooneetii miti kan arraffamne. Gaarii goonee arraffamuun immoo Rabbirraallee namarraallee hin argatta. Ati ka arraffamtee of jibbitu yoo badaa daladdee arraffamte. Gaarii daladdee yoo arraffamte, gaarii daladdee yoo xiqqeeffamte, xiqqaan si osoo hin taane nama si xiqqeessee fi nama si arrabse sani. Sii galee? Kana waan ta'eef osoo badaa dalannee arraffamnee, osoo badaa dalannee maqaa Arsii belleessinee, osoo badaa dalannee maqaa Arsii qaqqabnee mataan keenya qaqqabamaa jecha. Gaarii dalannee maqaa Arsiitiin arraffamnee, waan gaarii dalannee maqaa Arsiitiin maqaan nutti bahe. Kana waan ta'eef kuni nu boonsa malee nun qaanessu. Isinii galee? Jaldeeyyiin tokko tokko immoo kan badii daladdanii maqaa Arsii arrabsiistan ni jirtani. Kan waan hin taane daladdanii maqaa Arsii arrabsiistan hin jirtani. Isin